Harka fuuni akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota Prime Media kun sagantaa daandii haaraa torbanitti guyyaa tokko isiniif dhiyaatudha. Sagantaa keenya guyyaa har'aa keessummaa tokko qabadhee isiniif dhiyaadhee jira. Keessummaan keenyaa kabajamoo Obbo Iskindir Aliyyi jedhama. Akkam jirtu kabajamoo? Akkam jirtu Obbo Jawaar? Harargee bahaa Calanqootti bakka bu'aa uummataa taatee filamtee jirta. Eeyyeen. Bara shanan dhufuu fi uummata tajaajiluuf deemta. Qophooyneerra. Baga gammadde. Baga waliin gammadde. Fakkii guddaa dhagaati qabsaa'ota qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti waggaa 20 dabre kan biyya keessatti akka qeerrootti haga danda'e mana barnootaa irraa eegaltee qabsoo godhaa turte. Carraa kan argattee uummata kee tajaajiluuf waan ati waggaa 20 dura hojjetaa turte fiixaan baasuu fi paarlaamaa seenaa jirta jechuudha. Akkasitti hubadha. Akkasumatti hubadha isaanii. Hedduu galatoomee marii keenya guyyaa har'aa kabajamoo Obbo Iskindir bara 1996 irraa eegala. Waa hedduu waan dubbannu jira. Ammoo keessaa waan haga tokko dubbanna bara 1996 barataa yuunivarsiitii Finfinnee turte. Bara ijoollee barattoonni 300 ari'aman. Ari'aman san. Maaliif ari'amtan mee yeroo san ijoollee 300 ari'aman keessa jirta? Mee achirraa eegallu. Yuunivarsiitii san bara san jiruun yookiin immoo qabsoon barattoonni Oromoo dargaggoonni Oromoo yeroo san godhaa jiran maal fakkaata? Maaliif ari'amtan? Ayyee Obbo Jawaar hedduu galatoomii sagantaa daandii haaraa kanarratti naaf hiruu keessaniif fi haala jiruu fi haala keessa waan keessa dabarree hunda mari'annee sadarkaa namarra jirus dubbachuu kootiif naaf hiruu keetiif sagantaa kee baay'ee jaalatamaa kanarratti hedduu galatoomiin ja'a. Egaa nuti biyyuma keessatti barataatti qabsaawaa turre wanni guddoon yeroo san falmii kana nu galche magaalaa Finfinneerraa magaalaa guddittii Oromiyaa Finfinneerraa akkuma seera mootummaarra kaa'amee jiru magaalaa Adaamaatti jijjiiramuu isaarraa kan ka'een mormii barattootaa ture mormaa turre jechuudha. Mormaa yeroo turru keessatti yeroo adda addaa hidhamaa turre oduma falminuuti barri 96 sangee gizee bara 96 sangeenyu dubbiin dheertuudha gaa'ii maayyii irratti nu ari'an jechuudha. Yuunivarsiitiirraa nu ari'an yeroo san nan yaadadha 6 kiiloo ijoollee nu duraa hidhamtee ture. Ijoollee san nu gallakkisa jennee gaafachaa turre. Ijoollee san nu gallakkisuu diduudhaan indas isheete gaduumee bakka ajajuma mallasaatiin nu qabanii nu deeman jechuudha. Nama 300 yeroo hidhamnu kolfee nu geessan. Isin ari'anii achirraa baasanii? Dura nu baasaniituma yuunivarsiituma kiliir nu godhanii mana hidhaa kolfee nu geessan. Kolfee gizee nu geessan. Gaafiin isin yeroo san qabdanii maaliif bulchiinsi naannoo Oromiyaa Finfinneerraa Adaamaa deemaadha. Giraawundiin san duraas waggaa tokko lama sochii godhaatuma ture. Pirezidaantii Oromiyaa qunnamaa ture Bujuneediin qunnamaa ture. Maaf kun ta'a namni baratee dhaaba kanattis makamuu qaba. Kophaa maaf jettu inni san deemee bara 2000 ijoollee barattoota makamanii jiru. Dhiibbaa nuti goonini. Ijoolleen waliin yeroo san qabsaawaa turre baay'ee jajjaboodha. Jajjaboodha falmii tana pirezidaantii Oromiyaattis haa ta'u karaa pirezidaantii Oromiyaatti Dr. Nagaasoo ture yeroo san pirezidaantii Itoophiyaa xaliyaatti galchaa turre isaas gaafachaa turre qunnamaa turre sochii gaafiin uummataa kun sooshaaliis haa ta'u poolitikaaliis haa ta'u ikoonomiis haa ta'u haalatti gartee kallattii qabatuu fi dhaabni kun haalatti cimuu danda'u fi gaafiin uummataa kun gaafii uummataa ta'e Finfinneerraa karaa Adaamaatti deebi'uun tun akka wanni kun hin mirkanoofne falmaa turre jechuudha. Isa kana ni beeku jarri mootummaadha. Yeroo san turanii nuti garuu kana jidduu ijoollee warra waldee Maccaa Lamaati wajjin masqala addabaabayitti mormii takka goonee turre. Mormii san irratti ijoollee nu keessaa hidhamtee ture. Ijoollee nu keessaa hidhamte san nuuf haa gallakkifaman jennee mormii goone. Yuunivarsiitii Finfinneetti 6 kiilootti mormii yeroo goonu kanarraa kan ka'e ni qaama. 300 ari'amne baanee kolfee nu geessanii kolfeetti hedduu. Isin amma yeroo mormii kana gootan achitti ufumaan of ijaartamoo qaama isinii ijaaretu jiramoo maaltu isin duubaan ture? Waan nam tokko dhaabni siyaasaa tokko nu qunnameen ture.
kan nu gargaarus hin jiru. Hin turre. Garuu nuti kolfetti hidhamnee ani by the way graduation class fundraising itti gaafatamaan ture yeroo san. Naa sochii jirtu hunda qubaan qabu. Hogganaatis hin ture. Nan beeka. Barataa graduation class waan hin tureef. Namni nu qunnamu tokko hin jiru ture. Garuu kolfeedha inni kolfetti wal baadhannee shakakkaarra nu oofanii jilbaan nu oofanii eega dukkee nurraa kaasan booda ganama garuu labsiin miidiyaadhaan nurra kenname adda bilisummaa Oromoo qabnee adda bilisummaa Oromoo waraqaa gaafa isaan facaasan agarree isaan to'annee waraana abaa'oo to'annee jedhaniiti kan isaan miidiyaa irratti nu labsan jechuudha warri mootummaa. Innaa shookti taane jechuudha. Baay'ee gaddini. Isin adda bilisummaa Oromoo quban qabda. Inni quban qabda. Ani yeroo san nuti biyya alaa turre akka itti dhageenyu akka waan adda bilisummaa akkasuma dhagaa turre. Miti. Anamma yeroo san itti gaafatamaa keessaa tokkoon ture. Barattoota kana kan na godhu keessaa tokkoon ture. Maaliif graduation classiin ture. Graduation classii kana matseetii akka Itoophiyaatti barattoonni Oromoo waliin qopheeffatu ture. Kana qopheessuudhaafis haa ta'u akka Oromootti waliin hojjechuudhaaf barattoota Oromoo yuunivarsiitii jiran mara qunnamaa ture. Kanaafuu nan beeka waan ta'u hin turre hin jiran. Hiriyoonni koo jiru yeroo san warri waliin hojjechaa turre isaan hundinuu amma ni jiru garuu rakkoo ture. Amma wanni kun yeroo labsamu nutti guyyaa lammaffaatiis achi kolfeerraa kaan hammi tokko karaa hidhaa nama 20 maal akkas nu godhanii amma kan gallakkisan jechuudha. Yeroo baanu bakka maccaatu lammuma biratti amma tokko gargaaramaa turre yuunivarsiitii irraa huccuu keenya illee fudhachuu hin dandeenye bittinnoofni jechuudha. Yeroo bittinnoof mana hidhaarraa isin gadhiisan. Nu gadhiisan an warra baheerraa. Taayyee faasaa jennu ijoolleen biraas jiru. Obbo Taayyee fa'aa waliin turtan. Namooti biraa hokkaati yaadattu. Namooti biraa yuunivarsiitii yeroo duraa fireeshmaan taanii waliin ka turre taakkalees waliin turre. Taakkaleen yeroo takka yeroo hidhamee ture inni isin waliin ture. Waltajjii irratti yeroo hidhamee ture waltajjii takka goone waltajjii san. Namooti biraa namooti lubbuudhaan hin jirre namooti amma mana hidhaatti wareegaman fa'aa. Kan akka Gaaddisaa Hirphaasaa kan akka Alamaayyuu Garbaa hiriyoo tokko turan waliin ta'aa turre waliin mari'achaa turre sochii sana keessa waliin turre. Warra biraa warra biyya alaa sababa waan namooti kana si gaafadhuu fi namooti aarsaa akkasii kafalan bakka tokko tokkotti yeroo abaaraman yeroo diinoomsaman fa'aa dhageenya. Namooti bara sanii waan kana keessayyuu hin jirreetu amma namooti aarsaa qaqaalii kafalan dubbatuuf deemna yeroo maqaa isaanii waltajjii adda addaa irra kaasanii bakka adda addaatti abaaran dhageenya. Kanaaf ragama waliif ta'uu fi kun itti gongora amma nageessoo oddootis waliin turre waltajjii Faransaay goone ni yaadatan manni fa'a. Maaliin akeekni amma isin yeroo san dhaabni isin hin qunnamaa jiru dhaaba tokko jalattu hin ijaaramne warra OPDOtu biyya bulchaa isin barattoota waggaa 20 dura wanni dubbannu kun yeroo san isin dargaggeessa ijoolleedha hedduun isaanii maali wanni akka waan san gootan isin kakaase wanni guddaan maaliin ati yeroo amma of duuba deebitee ilaaltu? Of duuba deebi'ee yeroo ilaalu gaafii mirgaa ta'u uummanni Oromoo bara 60moota 70moota san duraas qabsaawaa turanii fi kallattiin deemee gaafiin hammi tokko isteetiin Oromiyaa hundooftee deebi'ee gaafiin mirgaa gaafiin afaanii hammi tokko deebi'ee garuu bulchiinsa birookiraasii kana keessatti sabboontonni kan qarate yeroo itti atamsamu ture. Ijoollummaadhaan dhalataa Harargeeti nan beeka. Atamsamaa ture namni beekaadha jechuu qabeenya kan qabu kaampii waraanaa godhatu amma nan beeka naannoo kootitti qobbootti Seifuu Muummee kan jedhamu nan beeka keessatti guddadhee ni adamsu kan bulchaa jiru duubaa kan dhiibaa jiru jira wayyaanee kana ta'u hubachaatiin guddadhe ifattiin guddadhe jechuudha. Kanaaf nama jajjabaa amma kan akka jajjabaa amma kan hin beeku tuujii kan jedhamu ijoollummaattis kan namaa ture jira. Warra kaaniisoo waarii warra boombii ciniinii fi rakkoon kun maali kan jiru an akka parsanaalii yoom falarkatti namni keenya beekaan jabaan baqachuudhaa fi dheessuu odoo hin ta'in yoom uummata kana hoggana kan jiru naa waan akkasiin qabna ture. Hundi keenya dheebuu kana qabna ture. An amma ijoollee Arsii jetta, Jimma jetta, Wallagga jetta, Shawaa jetta, ijoollee Amboo jetta hunduma wal mari'anna nuti. Akka Oromiyaatti hayaannu waliin jenne yeroo wal mari'annu akka gandaatti otoo hin ta'in sammuu keenya bal'ifne akka Oromiyaatti hayaannu jennee waan kana yeroo dheeraa booda divilooppii godhaa
sadarkaa waggaa 4 waggaa 5 irra geenye samarii yeroo godhu barsiisaa ture. So gaafiin keenya takka adeemsa deemu kana keessatti ikoonomiis haa ta'u, sooshaaliis haa ta'u, poolitikaaliis haa ta'u Itoophiyaa tana keessatti nuti Oromoodha sadarkaan isaanii sadarkaa keenyaan jechuun gitamee intaniin deemuu qaban. Inni isa kanarraa kan ka'e Junayddiin fuulletti gaafachaa ture. Namni baratee dhaaba kana amma qabu qaba. Nuti yeroo sana amma sila abaa'oo namni abaa'oo ja'a hin jiru. Yookiin abaa'oo yoo ta'e opiidiyoodhaan akkas hin jiru. Hin jedhu nuti dhaabaa olitti of ilaalaa turre yeroo sana. Dhaaba siyaasaa kamii olitti of ilaalaa turre. Sochii rakkoon yoo mudatte rakkoo cufaarra ture. Miidiyaan hin turre yeroo sana. Seefana balbaalee fi wancif waan akkasii ture. Viiyoo irra deeqaa 15 deeqaa 30 ammas nu san Jarman reediyoo irratti wanni Oromoodhaa keessiin Oromoodhaan ka'u miidiyaan Oromoodhaa kaan ammaasii harka nama biraatiin hojjetama. Afaan Oromoo ETV irraa ni darbu malee amma Dammaqaa Nagaasaa nam beekan yeroo san Dammaqaan gaafa inni 6 kiiloo dhufee nu gabaasu nam beekan gaafa inni dabarsee waan san cabsee dabarsee bahu jechuudha warra yeroo san ture nam beeka isaas na miidiyaanis rakkoo ture kanarraa kan ka'een uummanni keenya kallattii hundaan hidhannoodha ture san dura qawweedha ture sochiin uummata akka ijaaramtu barbaada ture. Fincilli uummataan akka gartee ihaappaa jedhanii maal waraqaa facaasu maal godhu. Harka lafa jalaatiin uummanni akka ijaaramu kanarratti hojjechaa turre jiddu gala isaan boo godhannee nuuf milkaa'ee ture. Yeroo sanii fincilli yeroo san bal'inaan godhamaa ture yaadadha. Yeroo amma magaalaa Finfinnee irraa bulchiinsa mootummaa Oromiyaa Adaamaatti ari'amu. Yeroo bosonni Baalee yeroo warri Maccaaftuu lamaallee hidhamanii ari'aman yeroo san irra deddeebi'ee fincilli qeerroo fi barattoonni Oromoo godhamaa ture. Kun qooda isin godhaa turtan jechuu danda'ama? Qooda godhuu tootaalii isuma nuti eegalleen dura kan eegalle kan yaadadhaan fereeshiin ture gaafa bosonni Baalee gubatee fi maal yeroo san irraa kan dura bobba'aa eegalle walitti dhufneetu hojjechuu kan eegalle gaafa sirraa'ee. Eegas gaasa galtamii jechuu dandeenya. Kallattii hundaan namni cuftillee harka keessaa qabaatu nuti akka barattoota yuunivarsiitii Finfinneetti yeroo sanitti harka keessaa qabna. Numa kan harka lafa jalaatiin sochii uummataa tana. Haga milkooftan amma yeroo natti himtu Amboo jiddu galeessa godhannee achirraa bobbaanee hojjechaa ture. Hagamitti milkoofne jechuu danda'ama? Milkoofneerra. Amma tokko milkoofneerra bakka yaadne san ta'ullee baatu nuti amma yeroo san warri bakka egaa yuunivarsiitii irraa baane gama bara 96 san hawaasni keenya nu dhaga'uu qaba uummanni keenya nuuf falmuu qaba kan alaa keessa jiru nu quba qabaachuu qaba jennee bobbaane jechuu mari'annee kallattii hundaan wal mari'annee wal bobbaafne jechuudha. Yeroo kana siin jiru dhaabni siyaasaa tokko hin jiru beeki. Dhaabni siyaasaa tokko hin jiru. Silaa jiraate dhaaba siyaasaa irraa deemne guyyaa lama qabamna. Guyyaa tokko qabamna guyyaa lama qabamna. Kanaaf ammaan kallattii baatiin bobba'ee har'a yeroo duraatiif miidiyaa irratti dubbachuu kooti ciroo hirna galamsollee dhaqeetumaan deebi'ee calanqollee hiriyooma kootiin itti ergee dadar haramaayaa hawwataay dirree dawaa kana hunda keessatti sochii barattootaa sochii uummataa akka fincilu goone yeroo san miidiyaan nu gargaaraa ture VOAdha. Dhugaa jiru dhuguma jiru akkuma dubbataniif kaan miidiyaa amma tokko gaazexaa Seefana Balbaalee fi Wancii amma tokko finna miidiyaan Amaaraa kunillee nuuf hin gabaasu ni kadhanna nuti. Miidiyuma fedhe haa ta'u dhimma keenya kana amma tokko akka nu gabaasu marrajaan ilaannaaf qindeessinee garuu nu gabaasan. Kan keenya san amma tokko nu gabaasaa ture. Amma gaa yeroo kana xumurree sochiin uummataa gaafiin kun gaafii uummataa ta'e gaafiin magaalaa Finfinnee gaafii uummataa ta'e kallattii hundaan Oromoon waliin falmuu eegalee jiddu galeessa Amboo godhannee yeroo sochoonu magaatu waan jijjiirama barbaada nuti yeroo san jijjiirama kana nurra baranii sochiin kunis cimuu irraa kan ka'een sikuritiin isaanis maal isaanis kallattii cufaan ta'uu irraa kan ka'een dhiibbaa fi cinqiin addaan nu mudate jidduutti jechuudha. Warra Maccaaftuu lama isaan nu gargaaran san cabsuu eegalan maal gochuu eegalan rakkoon nu qabate. Amma yeroo rakkoon nu qabatu sanii yeroo 92 so dhaaba biraa dhaabbannu karuma jiru dhaabuma jirutti hirmaachuu qabne jennee kallattii cufaan malla isaanis yuunivarsiitii kana keessaa ba'e nuti bakka bosona seennee uummata keenya bilisoomsina jennee isuma jiru mi'a arginu iddoo jirurraa eegalle rakkoo jiru madaa huqqachaan oolu achumarraa eegalle jennee
mari'attan. wal mari'annee jechuudha. Eenyu fataatanii Faransaay waltajjii Faransaay jedhamti misiin san ni yaadatu hiriyoonni koo kan nu biraa wareegame jiru ijoolleen lamaan maneedhaatti ijoolleen kaanis jiru. eenyu faana? Nageessa Yoddoo jira. Nageessa Yoddoo. Taayyeen jira. Bilisummaa jedhanii gurbaan tokko jira. Warri wareegame eenyu faana yeroo sana? Alamaayyuu Garbaa, Gaaddisaa Hirphaasaa isaan warra nu duraa maneedhaatti wareegame. Kan biraatis kan wareegaman jiru kan amma dubbachuu hin taane. Amma gaa kallattii kanaan bobbaane jechuudha. Kan Wallaggaa. Eessa bobbaatan? Nama bahanii ijoollee Haramayaa yuunivarsiitii irraa baatee ture yeroo san rakkuma kana mormii kana isaan kana mee haa qunnamnu jennee barbaanne ijoollee Haramayaa san irraa hin qunnamne jechuudha. Yeroo qunnamnu hoogganaa bahaa kan abaa'oo hoogganaa bahaa kan ture san qunnamanii. San dura isin abaa'oo waliin qunnamtiin qabna. Gaafa rakkoon heddummaatu karaa qabsoo hidhannootiin falmanna dhaaba biraan dhaabnu isuma jiruru. Dhaaba biraa dhaabuu fi mariin ka'ee yaadi ka'ee ture. Jira. Ta'u jenneeti garuu yeroo san bakka waan tan qabu kanaaf jennee maaliif of biraa dhabne nama of biraa dhabne. Kanaaf garuu inni karaa kallattii karaa bahaatiin qunnamni yuunivarsiitii Haramayaa irraanii yeroo qunnamnu nama 500 ni danda'a na ergaa nuun jee. Ajajaa waraanaa san jechuun nama 500 ani gaamman ni beeka naannoo sanii nama 500 akkamitti loojistikii jira nyaataa jira dhugaatii jira ammaasis iddoon waraanaa kaampii waraanaa taabaa tatur abbootii keenya irraa kan dhageenye jira wanni guddaa ture garuu cabee jira namni keenya jechuudha. So akkamitti danda'a kan jiru shakkii waan hin qabaachaa tureef wanni kun hin ta'u. Durame nama 50 yaalla jennee nama 50 yaalla dhaabbadhaa jeeteen jaahile Taayyeen kun faan 500 nuuf fuunee deemna maaf inni qabsoo barbaade yeroo sana cabsinee seenna akkuma isaaniitti kan jiru waan ture dhaabbadhaa mee nama 50 yaalla jennee nama 50 nama 42 yerootti iskiriin goonu arganne yeroo kana namooti 42 dhiyoo kana Taayyeen kaasee san jechuu keessa san jechuu kooti nama 42 san fudhannee baasii adda addaatiin magaalaa Harar gallee jechuun magaalaa Harar yeroo gallu wal duraa duubaan deemu magaalaa Harar yeroo gallu baay'ee rakkoo ture akka jenne san odoon ta'in akka itti nu yaaman san odoon ta'in rakkoodhaan argee jechuudha yeroo rakkoo argu ijoollee taaniinis wal mari'adhee ijoollee tana facaafne jechuun magaalaa keessa facaafne. Nama adda addaa bira keenye kan hin amannees seela nafaa binnee fi mana kireessinee akka gartee hojjetaa guyyaa hojjetanii biyyee dibadhaa jennee ijoolleen kun ijoollee babbareedoodha doktariitii barachuu jiru injineringii barachaa jiru. Ijoollee kana magaalaa keessa facaafnee isaan saniin kallattii nu gargaaran gartee haalatti nama qunnamnuuf maal kana nu goone dafanii namni kun karaa hidhannoo akka deemu yookiin karaa itti dhimma itti dhufneef san akka deemu isaan kana gaafachaa turre cinqaa turre. Warra abaa'oo kana amma galgala kanama waliin mari'achaa ijoollee tana nyaata isaanii jireenya isaanii kana achi Awwadaattis ol facaafne Haramayaattis magaalaa Harar keessaas uummanni keenya yeroo san nu gargaartan galatooma jechuun barbaade. Rakkoo jabduu ture wanni san ni dabarte garuu boodarra isaan kanaa wajji oduma mari'annu yuunivarsiitii Haramayaa keessatti ammaas rakkoon biraa dhalate miciyyoon takka rakkoo biraa uumte waa ejjennoo wayii fudhatte zayituun ajaa'amti mijoon sana asumaan illee kaasuun barbaada baay'ee jabduudha. Isii baasanii nu garsiisan isii yeruma san isii fuudhanii zayituunaa kunoo baasee asumaan nuun jaanii zayituunaa achiin Somaaleedhaan erganii sagalee bilisummaa Oromoo irratti isii nu dhageessisan yeroo nu dhageessisan bakka konfirmii taanee jechuudha abdannee jechuudha kammuudhaaf deemuudhaaf feesii ijoolleen biraatis ta dubaraa ni jiranii Badiriyaa fa'aa Tiitii fa'aa Boontuu fa'aa warra wajjin Harar turre isaan kanaa waliin taanee galgala ganama oduma gaafannu Kamaal fa'aa oduma gaafannu nama 5 dura ergan nama 5 gizee ergan amma karaa bosonaa karaa Gobeellee jechuun Taayyeen faan keessuma turan Taayyeen kun gaafii jajjabduu gaafate yeroo san Taayyeen gaafatiin jira kana gaafii jajjabduu jira kuyyuu gaafii jajjabduu gaafate jechuun dafee akka wanta barbaadan yeroo san neechaan ture adda nu baasan amma yoo gaa takka wal agarte dasi baasan wal gaafachuu hin jiru nuti adda nu baasan jechuudha. Ijoollee taanii wajjin ana fudhatanii kophaa na baasanii kophaa na kaayanii yeroo san naannoo sanittis waan hin beekamuuf na barbaadaa waan turaniif kophaatti handil na godhanii
Amma gaa yeroo kana miciyyoon tabaati saniin konfirmid nu godhan ijoolleen nama 5 nuuf ergan ijoolleen waraanumaan seentimmaas magaalaa Finfinneedha magaalaa Harar karaa Shawaabar jalaa kana obbo Mikaa'ilee jedhama jaarsan jaarraa abbaa gadaarraa eegalee waraana jechumaan jechaa ture. Jaarsan nu gargaaraa ture amma gaa qe'eesaati kan qubanne jechuudha nuti warri silaa dura deemtonni kun jechuudha ijoollee kan facaasanii. Gacaafni kuma gandarra jiran gandii tokko tokkotti dhuunfatti gargaaraa turanii eegas nama 5 gizee nu dura ergan ammas ijoolleen tunis gizee waraanaan dhuftu yeroo garuu ni gammana nuti yeroo san bakka harkan ilaayinii jennee. Hawwiin keessan yeroo san qabsoo hidhannoo kana dabalamu hidhannoodha bakka hidhanneetuma cabsinaadha hidhannee cabsinaadha bakka qabsoon deebisnee hidhannee cabsinaadha. Amma kana nama 5 gaa ergide amma 5 torban boodaa kana keessa anis amma gaa carraa argadhee deeme jechuudha. Amma gaa asirratti san dura torbee tokko hiriyoota tokkootiin adda baheen jira tootaalii kominikeeshinii Taayyee fa'aa Kamaal fa'aa ijoollee jajjabduu Alamaayyoo fa'aa amma Riifti mucaa jiru tokko jira. Iddoo hundi jiru ijoolleen yeroo isa waliin turre ni yaadatu adda baane jechuudha. Yeroo adda baanu ani gaama yaa makame jechuudha. Karaa guyyaa 4 deemnee Harar baanee Baabbileen achiin Erer seennee Ereriin Gobeellee seennee Buttaa taraa duraa nama 30 nama lama arganne jechuudha. Yeroo isaan kana argannu guyyuma san nama lama abbaa cibiraa ijoollee jajjabduu Hararitti ol waammatan jechuudha. Luuccoo fi Caalaa Leencoo jedhaman. Amma guyyuma nuti dhayne Caalaa Leencoon kun kan Somaalii keessatti du'e moo biraati? Kan biraati kun. Somaalii keessatti wareegame sanii miti kan biraati kun. Amma ijoollee kana gizee Hararitti ol yaammatan galgaluma san ijoolleen kun horiitti qalanii qabaman jechuudha. Ijoolleen hooggantoonni waraanaa kan turan kun yeroo nuti achi seennu isaan ijaa wal agarree jirra guyyaa duraa leenjii nu kennan amma tokko guyyaa kaan isaan hojiidhaaf Hararitti ol waamamanii nuti maqamnaan isaan Hararitti ol deebi'anii Hararitti qabaman jechuudha. Yeroo amma isaan Hararitti qabaman hoogganaa achi bira ture saniif yeroo bilbilanii hojii haasa'an hoogganaan Harar jiru san sagaleen isaa sirriidhaa miti waatu waa ta'ee jira. Jira kana boru bakka san inni eega akkana sagalumarraa wal beekan naf fakkaata kun naqqa'e kan nu bira jiru kun. Kanaa ijoolleen san waa ta'uun oolanii maal jee dho'isaadhaan ijoollee lama erge duubaa jechuudha. Kan biraa adda baafatanii dhufan silaa numaa achumatti tokko nu gurgurachuudhaaf kan isaan ka'an. Amma achi baranii dhufan jechuu qabu. Achi jiraniis gaa waan isaan beekan waan balleessa waan nyaatan waan isaan beekan duuba balleessuudhaaf meeshaa jirtuu fi midhaanis bakka isaan beekanii kaasuudhaaf namni qaqqabame booda. Inni ta'an ture san halkanii guyyaa doonee jiru achumatti bakka jiruttis nuuf fidanii dhufan waraanaas nuti guyyaa san lolaan keessaa baane. Amma gaa nuti leenji'aati na deemaa turre inni Harar baay'een gaddeen ijoolleen ol deebitees maalirra akka jiran hin beeknu baay'een gaddee yeroo duraatiif hijacked ta'uudhaaf sarara diinaa keessa jiraachuu keenya bareechu. Akkamii baruu dandeettan maaliin yeroo sana? Isuma hoogganaa jennu saniifi isuma ijoollee lamaan asii ol deeme gizee qabsiisaniifi isa maas deebi'ee nu qunnamee kanaan isinii godha kanaan isinii fida nyaata isittiin isinii fida nuunjuu kana yeroo laalu tootaalii dabil ejenti ta'uu isaanii hubadhe jechuudha. Abbaa Gadaatiis ijoollee biraatiis turte gadaa kan jedhamu namicha gadaa kan jedhamu saniifi ijoollee biraatiis jechuudha. Amma kanarratti baay'ee gizee gadditu jechuun qabsoon tuni rakkoo qabdi hanga fedhe wal keessa kaayachuudhaaf ni numa jira gartee. Kanaafuu cabsineetuma ni sirreessinaadha motiveeshinii nuti qabaachaa turre warri waliin turre. Ijoollee amma nama 15 gaa nuti warri Taayyeen faana harumatti hafan nuti warri bosona seenii jechuudha nama 15 taana waraana sanii wajjin leenji'aa turre. Garuu maayyii irratti nuti gaa lolli asiinis nu godhamee bakka adda addaatti keessaa baanee taraa maayyiidhaanii daakata keessatti karaa mullu bakka jedhamu jaarraa abbaa gadaa ture jira. Naannoo san keessatti lolli nurratti lola san irratti kamaletti booji'ame jechuudha. Lola san irratti gizeen booji'amu
Carraa qabeessa jechuutiin isa rabbiin lubbuu kana si baasuun wanta akka ibiddi akka wanna taasise roobee keessa hafuun yeroo tokko takka bakka kanuma qaamni kiyya kun dhawameetuma rabbummaan ni ulfaata bakka waan yeroo san isaanuu ni beekanii achi yeroo na qaban kiisii koo keessaa barataa yuunivarsiitiif iskeender ta'uu koo baranii baay'ee bakka lallabaa turanii naariyaan jeeni. Haalli amma osolola saniin dura waraana san keessa haalli turte akkam ture waraanni sun dhugumaan waraana ijaaramee akka isin hawwitanitti seentan lolee cabsee tarkaanfatuu fi qophii ta'e moo keessi isaa naamusa qaba, disipiliinii qaba, tokkummaa qaba. Bakka adda addaatti ka odeeffamu double agentiin wanni akkanaa kun hedduu himama yeroo sanis ammas jechuudha. Akkam fakkaataa ture yeroo san wanni ati xiinxala keetitti hubatte? Xiinxala kootitti takka rakkoo bakka jirturraa eegalee rakkoo hiikuu qabna kan juudha. Taargeetiin koo kan ture. Inni rakkoon xixiqqoo natti mul'atu garuu yeroo hijacked ta'uu yeroo bare double agent ta'uu yeroo bare hooggansuma keessatti maasiis ta'uu yeroo bare lama dammaasis dhaaba kana nuti yaada kennaa ture jira. Akkataatti wanna ta'uu kana proposala qopheessine maal kanaa ture. Chaartii wanna ta'a kanaas waraanaa kanaas akkatti ol deebinee baddaa seenni qabsoon. Innaa numa kana deebi'anii isin warra hooggansa qabachuu taa'u booda silaa nuti naguma dhumna jedhanii dubbii gowwummaa takkaa jira miti. Hinaaffaa gowwummaa takka. Lubbuu kennuudhaaf nama dhufe amma gartee wanna jajjan ijoollee takka waan akkasii ture. Disipiliiniidhaaf maal inni isa jenne irratti yeroo san waraanni ture hundumtuu waraana qaama biraatiin ijaarame. Waraana abaa'oo kaniinaan dur kan wanna taan hoogganamu kan tuujii faana hoogganamu kan baroodaa faana hoogganamu kan daddafaa faana hoogganamu kaniinaan duraan beeku gaafa ijoollee sanii miti. Gaafa nadhiin faa jira. Gaafa nadhii gammadaa jiru dadar. Makkalarraa gaafa isaan bobbaanan namni beekan sanii miti. Kanaaf garuu bakka sanii deebisuudhaaf nuti keenya kan ture intenshiiniin keenya jechuudha. Garuu yeroo wanni baarraa mudatu nyaataa jira maaltu jira rakkoon nu mudachuu danda'a. Kanaafuu asiin cabsinii karaa wannataa kanaan karaa Somaaliitiin akka jaarraadhaa fi elma gulxuu karaa isaan dur irra deemanii meeshaa fitansanii galfannee bakka deebisna jenneetu bakka yaadaa turre amiliidhaan yaadaa turre garuu haalli keessa jirru cancalli keessa jirru san sarara to'atame. Caasaanu qulqulluun turre jechuudha. Qulqulluun turre jechuudha. Bakka adda addaatti wanni akkanaa himama. Waraanni yeroo san naannoo kibbaa yeroo san isin gara bahaa deemtanii ijoolleen hedduu gara kibbaas deemanii turan. Gara dhihaas ijoollee hedduu deeme. Eertiraas ijoollee deeman. Asii Keeniyaa deemanii warra Eertiraa deeman ijoollee adda addaa dhagahaa turre. Maaltu mudate yeroo sanii waanuma kana walii galaa? Yeroo san nuti ijaaramneetti sadarkaa guddaadhaan walitti deebina jennee dhaammannee adda baanee Finfinneerraa walitti dachaane jennee garuu ijoolleen asiin karaa kibbaatiin deeman karaa Baaleetii fi karaa Booranaatiin ijoolleen deeman baay'inni isaanii bakka faca'anii bakka lama bahanii dhumanii turanii asii lixaan ka deemanis Laggasaa Wagii ture yeroo san isaanis dhuma amma tokko wanna ta'anii jiranii. Baay'ee ulfaataa ture wareegamni. Qabsoon keessattuu qabsoon hidhannoo salphaa miti ulfaataadha. Rakkinnaa fi ulfinni yeroo san jiru rakkinnumaa fi ulfinna haaluma qabsoon qabdumoo harka biraatu keessa jira? Harka biraa keessa jira. Amma kana wanni adda baafachuun barbaachisu maal jedhama? Haaluma qabsootti kanaa waan jedhamu tokko jira. Miti. Namni itti dabalamee namni nama takka lamaa miti ijoollee yeroo san 91 jechuun 84 akka lakkoofsa Itoophiyaa bara mootummaan cimsaa ijaarame isaanii ijoolleen Oromoo dargaggoon yeroo san yuunivarsiitii barachaa turan ijoollee salphaa miti ka adda bilisummaa Oromoo dabalama. Gariin hin dhumanii gariin biyyaa baqatanii gariin mana hidhaa deebi'anii bara dheeraa hidhamanii maal jedhame haaluma qabsoo kana qaba jedhama. Bara ammaatti natti himtu kanas 92 yookiin 2001 2002 akka faranjiitti bifuma saniin fincila yeroo san jiru namuu quba qaba. Bal'inaan amma akka ati natti himaa jirtu kanatti ijoolleen barattoonni dargaggoon qaroon biyyi kun qabdu Oromoon qabdutu deemee kun karaa bahaatiin karaa dhihaatiin waraana kanatti dabalamanii hin dhumanii. Asmaraa deemanis waraana abaa'ota asmaraa jira jedhanii achi deeman ijoolleen hedduu rakkatan akka amma Dammaqaa Nagaasaa kaasuu ni dandeetta.
warra akka garasuutu fa'a. Garasuutu fa'a. Waan beekan. Isaas Ijoollee biraas maali akkana jettee yoo gaafatu qabsoo kana qaba jedhama. Ammallee waanuma santu deemaa jira. Maal jechuudha kun wanni kun dhugumaan qabsootu yeroo hunda qabsoon Oromoo yeroo hunda kanuma qaba. Dargaggoo Oromoo, barattoota Oromoo, qaroo Oromoo nyaachuudha moo qabsoomaatu nama nyaatamoo rakkina biraatu waan kana duubaan jira waan jedhama kana argite. yaa Jawaar keenya dubbiin tun dubbii dhugaati. Amma nuti immoo warri keessuma jiru warri asuma jiru kun hedduu beekne waa hedduu arginee jira. Qabsoo kana qaba kan jettu qabsoon amma qabdu qabdi. Hooggansi yoo qaama intarestii biraatiin si harkaa xalafame hoogganame qabsoo kana qaba jechuu hin dandeessu. Maaliif mootiin kanniisaa yoo keeysan jiraanne kanniisni deemuu hin danda'u. Tiiticha ta'a. Sanuma. Tiitichi maan deemsine qabsoo kana qaba jechuu dandeessa. Rakkinuma hooggansaa. Kana amma ni dhugaa dubbachuuf hoogganootuma adda bilisummaa Oromoo yeroo duraa rakkinummaan qabsoo Oromoo maali jettee yeroo hooggansa gaafatu hoogganu yeroo gaafatu hooggana rakkina hoogganaa qabna jedha. Hoogganummaanu rakkina hoogganaa qabna jedha. Kanarra deddeebiin hundi isaanii yeroo jechaa turantu jira. So yeroo dhiyoo kana gabaabsaa deemnu waan ijoorraa adda bilisummaa Oromoo shanee fi wayyaaneen wal taane jedhan. Maaltu si dagaamame ati akka nama abaa'oo keessa ture aarsaa sadarkaa sanitti kafale tokkotti yeroo waan kana dhageetu maal si dagaame? Ani yeroon kana dhageewu nin gammade. Du'aan kaafakka. An waggaa 15 duraan beeka kana. Namaanis dubbadu waggaa 15 duraan beeka. Akka TPLF fi xalafamanii jiran jechuudha. Yeroo hidhamee harar dhufu tootaalii argeen jira isaan. Eegasiis isaanis dubbisee hin jira. Deebiillee isaan dabil ejentii ta'an kana. Yeroo hidhamtee harar dhufu maal si mudate? Yeroon hidhamee harar dhufu baacaadhaanis wal agarree. Dabuu misraaqessii ture yaa booji'amaadha. Agaruu itti dandeettiidhaaf maal siif kennanii wal falmii ture. Booji'amaadhaani namni seewwan lamaan hin gaafatamu. Taaddisoo fudhatee haa ba'amu jedhamee harar qalaa dambaa mana tichi jalaatti na hidhanii qayyi masqaliin achi na argee achitti na kunuunsaa ture. Qayyi masqalii dhaqaa warra keenyas wal na qunnamsiise. Yeroo kana isaan san eessa jiru kan jiru qorachaan ture jechuudha. Isaan gartee jara lamaan qabee nu godhaa turan san. Jara lamaan qabaman san mana isaan itti qabaman sanii fi nama yeroo san qabsiises maal kan jiru qorachaan ture jechuudha. Eegas isaanuma sanuu qunnamee haalumatti qabsoon tun bobaa isaanii jalaan maasiis dabaruu dandeessu. Amma tokko parsanaalii yaadaatiin ture. Jara kaampiin qabame kana garuu jara kana nan barsiisaa maaliin jaa jechaan ture. Inna yeroo laalu yeroo sanuu isaan kuni wayyaaneedhaa wajjin jiraachuu isaanii parsantii 100% konfirmid godhate jechuudha. Yeroo sanuu yeroon konfirmid godhadu maaliin godhe tootaalii warra na beeku warra na qunnamu lagachuu ni galee jechuudha. Nattiin dhiyaatina. Maaf yoo na dhiyaatan anarraan akka isaan san kanaaf qabsoo asirratti qabsoo dhaabeen jira nama booda. Kanaafuu qabsoon baddee jirti. Ani yoon fedhe wayyaaniidhaan ta'a. Dhaaba asirratti dhaabee jira. Akka namni biraas maqaa keetiin hin miidhamne. Maqaa kiyyaan akka hin miidhamne. Jara OPDO kanaas bira dhaqeetiniin jajjabaa jechuu ifittiin dhiyeessu kan na dhiyaatu ture hiriyoota koo amma tokko na wanni ichaa turan. Isaaniinis ofirraan ittisaa ture jechuudha. Kan abaa'oo fakkaatee na dhufu ture. Kan isaanii waliin turu baay'ee chaalenjii na godhan jechuudha. Abaa'oo fakkaatee na dhufa qabsaa'oo fakkaatee akka namaan an dur beekurraa natti ergame. Yeroo na dhufan yeruma saniin beekan ni ergamee dhufu isaan. Yeroo nan isa kana ari'u isaan borumtii na qabanii maaf ariitan an jiru. Warri wayyaane. Eeyyee. Kanaaf chaalenjii kana keessa waggaa tokkoon ture jechuudha. Harar barsiisa. Mee waan miidhaan kun ammas ati jettu kun Oromoota hedduurra gahe. Oromoo hedduurra gahe. Waan kana wayyaanee fi sadarkaa miidhaa Oromoorra geessaa turan kana OPDO fi wayyaanee akkamiin adda naa baasanii garaagarummaa qaban. Namootiin hedduun amma yeroo sanillee OPDOtu kana godhee. Asirratti naa siif hima waan takkaan siif hima. Amma akka fakkeenyaatti siif hima. Amma bakka na rakkisanii baay'ee na rakkisanii. Mee OPDO ta'ii naan jaan OPDO ta'ii naan jaan. OPDO yoon ta'ee achi bahee miidiyaa irratti ani Iskender
dhaabbata dimokiraasii uummata Oromootti qabsaa'aa arrabootu uummanni Oromoo na waliin qabsaa'aa jee miidiyaa irratti dubbadha. Miidiyaa na waamaan jeen hin waamnu naan jeen hin ta'uun jeen yoo kun hin taane. Chaalenjiin godhe jechuun na rakkisan bakka dalagaa irraa isa. Amma marfameen jira jechuun waraabeyyiidhaan. Kanuma keenyaa fi kan wayyaanii dabileejantii warra ta'ee fi warra wayyaanii jechuun warra Tigireedha. Amma yeroo kana mee deemu Opiidiyoo ta'ii deem galmaa'u naan jedhanii na rakkisan jechuudha. Amma kana hiriyaan koo tokko jira aboo jarri gaarra ta'ii naan jee Opiidiyoo tana bakka miseensummaa fudhachuuf hin deema godina Harargee baati. Ammaan si geessa naan jee kootu ana geesse amma isaan na fuudhee mana kiyyaa na fuudhee isaa waliin dhahini jechuudha. Amma jarri Opiidiyoodhaan jiran jechuudha yeroo sanichi bulchaanis ni jira bulchaanis ni beeka nama jabaa ture. Innis rakkisaa turan bulchaa godinaa kan ture Botaa Juddin jedhama nama jabaa. Abdusalaam jedhamu mucaan hiriyaan koosanii amma barreessaa abbaa gadaa Afranqallootiif na qunnamee koottu na geessiin jeen amma gaa itti himee waan kana na geesse jechuun amma giseen dhaqoo miseensaan ta'uu barbaadaan jeen amma itti gaafatamaa dhaabaatii beeke gaa kan Opiidiyoo miseensaan ta'uu inni nan beeku ittiin hime kanaaf miseensummaa kanaa hayyee guute miseensa magaa takka dhaqee guutuu kiyya akka isaan kun marrajaan argatan akka argataniitu manarraa dhaabbatanii fi hin barbaade. Amma dhaqee miseensummaa giseen guutee deebi'u eegas ajajaan seekuriitiidha ni kijibda naan jeeti kijibda amma dura baala irratti kana goone hooggansa irra nama tokko finne hooggansa nu garagalee kana nu godhee kanaaf kana hanjuu eenyu seete Tigireedha Opiidiyoon quban qabdu Opiidiyoon barumsa akaadaamii birookiraasii bulchuu kaan wanna godhu seera maal godhu malee siyaasa poolitikaa kana tootaalii seekuriitiidhaaf kan maalii kana keessa hin jiran. Amma kana magaa tootaaliin kan hubadheen jira waliin jiraachuudhaas hubadheen jira jira ABO jedhamu kana jira sanii waliin jiraachuu isaanii akka bahaatti yuunitii bahasan irratti tootaalii hubadheen jira jechuu yeroo san. Akkamitti caphaa gaa abdiin kutadheen tootaalii jechuun kanaaf akka dhuunfaatti yoo ta'e malee of malee nama biraan amanuun dadhabe of malee hiriyoota koo ofirraa hin muree eegas Hararittis lamatu takka qeerroo tokko qabamee hidhameen ture eegas Finfinneetti hojii kana argadde hojii piroofeshinii kiyyaan argadde as peepsii galee jechuun eegaan Finfinnee galillee hiriyoota koo kan wal agarullee even Jawaar akkana waliin dhufnee wallaallee wal bira dabarra malee waliin dubbifnuu bara nuti bara gabrummaa keessa turre akkana waliin dhufnee hiriyaa amma yeroo takka na yaadadha yoo jiraatiin illee inni waan kana dhaggeeffate mana baankiitti waliin dhufnee kana siibaa jechuu hiriyaa koo anaadha warraa kooti wajjin jira innis ni beeka innis nama walitti waliin jira akkana waliin dhufnee akkana wallaallee wal dubbisuu sodaannee inni yoo nama naffide inni yoo nama naffide shakkii jechuun hagas mara Oromoon wal shakkaa ture jechuun na kana kan nu godhe eenyu qaamuma keenya kanaafi jira wayyaanii sanii jechuun qaama keenya kan jennuun kanaafi qaama wayyaanii sanii jechuun so amma dhiyeenya kana mee kana dura waan takkaan siif himu jijjiiramni kun deemee dhufeemi nuti kasi sochooneemi nuti rakkanne jaarmee nuti jaarree fi sochii nuti jaarre saniin qabsoon uummata Oromoodhaa qeerroodhaa kun aariyaatti sossoosee ka'e masmaruma nuti fayyadamne saniin namni biraatti sossoose sochii tana dhiibee asiin fide jijjiiramni kun keessaa dhalatee dhufe jijjiiramni kun keessaa dhalatee yeroo dhufu an guyyaan hin gammade guyyaa dhaabbileen siyaasaa Itoophiyaa hundinuu galan duraan dhiiroo biyya adda addaa waan ta'aniif waliin arganii waliin mari'atanii wal maaliin ja'anii kaan waa waliin agarreef rakkoo olii kanan argan waan jiru sammuu koo keessa ture. Kanaaf wal arguu isaaniitiif baay'ee gammadaatiin ture. Ofii of hoogganaa sochii qeerroota godhamte keessatti kontribuushinii ammaan godheen jira waan hin dubbadhuusi garuu yeroon galiinsa isaanii kana argu baay'een gammade. Tokko ta'anii hundinuu yeroo galu bakka jiramni kun dhufe jeen gammade. Bakka sooshaal sarviisiin eegaluu qabammaa hawaasa kootiif jee sochii misoomaa nageenyaa fakkeenyaaf ammas calanqoo divilootaa allaayansii jennee waan takka dhaabbannee jiru biyya teenyatti kitaabbanii mana barumsaa gargaaru yeroo calanqootti hiriyoota koo
dhalatu calanqoo waliin qabne hospitaala calanqoo koovid yeroo dhufu san meeshaalee adda addaa binnee ijoollee gurguddoo qabna paayiletii qabna doktara qabna maal qabna ijoollee biyya teenya isaan kana wal ijaaruudhaan bakka hawaasummaa irratti urmii koo kan amma booda je'een ture garuu deemee warri silaa waliif galan jennu san warra duraanii dhiisiyu magaalaa isaa fi leencoo dhiisiyu warra abaaboo kanarraa jechuudha. Jeeruma waliin waggaa 40 nyaachaa turan. Muka ibsaa kan akka araarsoo kan akka atoomsaa amma atoomsaa maqaa isaatiin rarraafameen garafamaa ture. Hin beeku kan isa. Anis hin beeku garuu rarraafamee tumameen jira jeetti himeen jira isatti. Kan kana godhi kana jeen jira. Jeeruma waliin as ga'an kana deebi'anii magaalaa takka keessatti wajji mari'atanii kursii lama ta'anii wal mari'atanii walii galuu dhabuu isaanii yeroo ilaalu. Tootaalii spinal cordiin dhaabichaa hijaktee cabuu isaatii fi spinal cordii hojii harkaa fi miilli kan hojjenne hubachuudhaan jijjiiramni kun isuma akkuma duraan itti amannee jennetti keessaan dhalatee dhufuu kanaaf hooggansa jijjiiramaa kanaa wajjin gaafiin uummata keenyaa qeerroo qubee jenereeshiniin amma gadaa jenereeshinii gadaa hanga kutaa 8 barsiisaa jirra. Gadaa jenereeshiniidha. Gaafiin gadaantummaa ta uummata keenya irra duraan turte san cabtee jirti. Tokkummaa sabdaneessaa ammas waliin jiraachuudhaaf moodeelii haaraan moodeelii bara 60 fi 50 otoo hin ta'in moodeelii haaraan ilaalcha ida'amuu kana kadhaa biyyi kun gizee dhufu tootaalii na fudhadhe jechuudha. Hedduu galatoomii gaafiilee kiyya fitadhee jira gaafii tokko malee keessattuu waa'ee ijaaramtanii karaa harka lafa jalaatiin ijaaramtanii hojjechaa turtan sanuma haaluma santu waggaa muraasa booda qeerroo fi qaree ta'ee argitee fincila sadarkaa guddaatti godhameen mootummaan wayyaanee jijjiiramee asirraa Maqaleetti gale. Challenge guddaan qabsoo karaa nagaa hamma qeerroo reefu yeroo naa kaastu keessattuu qeerroo yeroo sochoonu daandii adda addaatu jira jette. Ka warri adda bilisummaa Oromoo daandiin isaanii jira waa hojjechuuf ka OPDO illeen daandii isaati warri wayyaanee illeen karaa ifii qaban. Maal ture challenge kana mee akka namaa galutti ibsi ammallee wanni sun ni jira. Amma warri wayyaanee waliin walii gale tarii warra karaa wayyaanee qeerroo wayyaanee dur biyya keessa qopheeffatee ta'inna waan jedhu jira. Yaa asirratti yaa sochii takka yeroo gootu jaarmiyaa jira. Jaarmiyaa karaa dhaabaatiin jaarmiyaa jira. Jaarmiyaa amma fakkeenyaaf kan fudhatti kan wayyaaniidha kan duraan ture manguddoota security jira ganda keessa ammallee ni jiru adda addaa kan jechaa ni jiru. Kan jeneraalonni wayyaaniidha wanna godhaa jiru. Qeerroon eenyu waliin jira yoo jette qeerroon abbuma isaatii waliin jira. Abbaan isaa uummata Oromooti. Uummanni Oromoo kan fedhuu fi kan argu filatee jira. Uummanni Oromoo tasgabbaa'ee jira. Kallattii itti amma dubbadhu naan jette gaa kallattii itti amma wayyaaniin yookiin jarri shaniidhaa kun qeerroodhaa hojii qunnamee giraawundii irratti sochiin godhu ni jira naan jette hin jiru. Amma qarshiidhaan bibbitanii amma tokko gochuu danda'u. Nama shan nama kudhan gochuu danda'u malee sochii total mobilized warri godhanii akka duraan nuti beeknu sanitti abbumti fedhee amma booda ni sossoosa jee maaliif gaafiin uummata Oromoo deebi'ee jira karaarra jira nuti amma keessa gallee jira. Kanaafuu sabdanees afdanees federaalizimii isaan waan biraa asa'onsa dhugaan qabatamaan manifestoo paartii badhaadhinarra jira. Kanaafuu gaafiin uummataa already deebi'aa fi karaarra waan jiruuf namni yookiin dhaabni biraa yookiin qaamni biraa qarshiidhaan maali nama tokko yoo ta'e malee giraawundii irraa sossoosuu danda'an jedhee hin amanu. Maaliif durarraa hin beeka waan kanaan. Tarii rakkoo nuti hooggansa irratti uumnu hooggansi amma jiru kun uumuun sararri nuti hin beekne uumamuu danda'a. Kanaaf garuu hooggansi hooggana uummata kanaa gitu mootummaa ijaaramaa deemu kana booda as ba'uu qaba jechuudha. Mallee hojjechaa jiru jeenatti. Gaafii dhumaa mootummaa amma ijaaramuuf deemu waggaa 5 dirqama fudhatanii
qaama biyya bulchuu keessaa tokko qaamni guddichi mana marii bakka bu'ootaati paarlaamaadha. Warra hojii raawwachiisuu jira, warra seeraa jira. Mootummaa amma haaraa dhufurraa maal haa eegnu? Yaa mootummaa amma dhufurraa wanni eegnu ifa. By the way, namni jajjabaan hundumtuu hirmaatee jira. Qabsaa'onni gameessinis hirmaatanii jiru. Hayyoonni kallattii hundaan hirmaachaa jiru. Rakkoo uummataa kanii kun mariidhaa fi beekumsaani. Kanaaf namni beekumsa qabu, namni dandeettii qabu, namni aantummaa qabu hundinuu hirmaatee jira. Jeena amanaa paarlaamaa keessatti. Paarlaamaa fi caffee keessatti. Kanaaf nuti akka qaama seera baasuutti, seera tumuutti fi akka qaama hojii raawwachiiftuu to'atuutti kanaafu hojiin jabaan nu eeggate jechuudha. Maaf waan kaasaa turre sanii jira. Kallattii hundaan uummata keenya gammachiisuudhaaf fi kallattii dhugaarraatii fi haqa dubbiin tun akka dubban deebine amma booda nu godhuudhaaf hojii jajjabduun nu eeggata. Saganticharras wanni jiru marti nuuni deebisa jeen amanaa abdadhaasi uummanni keenya takka wanni eegu nageenya misooma. Oromoo nagaa barbaada, nageenya barbaada, misooma barbaada, dheebuu misoomaa qabu. Bulchiinsa gaarii illee akkasuma barbaada. Haa sirna haqaa ni barbaada. Baay'ee wayii wanni adachiiftee sirna haqaa irratti amma wanni hojjetamaa jiru waan baay'ee hedduu keessa koo na gammachiiseera. Manni murtii abbaa gadaa mana caffee Oromiyaatiin dhiyootana kan beesan gaafii uummataa dhuga qabeessa jechuun ragaa maaliif hawaasni wal beeka waan ta'eef qabeessa waan ta'eef gaafii mana murtii aadaa abbaa gadaa gad diriirsuun san waan akkas tole hin argine. Uummanni keenya kan barbaadu haqa dhugaa akkasiiti kan barbaadu. So inni san hojiitti hiikamnaan kallattii misoomaatiin kallattii hundaan hawaasa keenya qabeenya inni qabu irratti amma tokko utilize goonee hojjechuu. Annaa kan biraan maasiis qonna irratti hojjechuu parsantii 75 qonna waan ta'eef. Qonna kana ammayyeessuu yeroo jennu nuti immoo warri paarlaamaa warri dhufe kun warra hojiin arguu barbaadu waan hojjetamu. Warra gabaasaa odoo hin ta'in kanaafuu qaama hojii raawwachiisuu amma tokko chaalenjii goona jee kana mana chaalenjii goona yeroo hin jiru for positive jechuudha. Hojiin bareedaan hawaasaaf hojjetamee hawaasni keenya kan irraa gammaduuf waliin taanee tiimworkiidhaan hojjennuu abdiin qaba. Hedduu galatoomii kabajamoo obbo Iskindar Aliyyi waamicha Piraayim Miidiyaa sagantaa daandii haaraa sii godhe kabajuudhaan istuudiyoo keenyatti argamtee yeroo duraatiif naan jette. Yeroo duraatiif miidiyaa irra dhufe. Hedduu galatoomii siin jedha. Ayyee ulfaadhu galatooma. Kabajamtoota daawwattoota Piraayim Miidiyaa sagantaa daandii haaraa mariin guyyaa har'aa kabajamoo obbo Iskindar Aliyyi waliin qabaataa ture asirra raawwata kan sagantaa kana isiniif qopheesse ana Jawaar Adam. Sagantaalee Piraayim Miidiyaa hafan waliin turtii gaarii.